Iddoo jireenyaa tulluu toloota nagaan badhaadhe obsa na dhowwaa garaan koo tulluu Yerusaalem yaade iddoo boo'uuf wawwaachuun hin jirre biyyicha nagaadhaan guutu rafee damma keessa chimi garaan koo kan hin abjootu. Iddoo boo'uuf wawwaachuun hin jirre biyyicha nagaadhaan guutu rafee damma keessa achiin garaan koo kan hin abjootu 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 achiin garaan koo kan hin abjootu. Achim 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 garaan koo kan hin abjootu. Nannabee milaalee kan nama gammachiisu ardii kanarraa kanaaf achichaalee iddoo boqonnaa isa samii gararraa. Nannabee milaalee kan nama gammachiisu ardii kanarraa kanaaf achichaalee iddoo boqonnaa isa samii gararraa. Dacheerran ilaalu waan aduu gadi abdii nama kutaa samiin banamee foolii biyya kootu qalbii na butaa harkaan qabachuuf warra mo'aniif gonfoo laatamu garaan koo awweera Yerusaalem manna nyaatamu harkaan qabachuuf warra mo'aniif gonfoo laatamu garaan koo awweera Yerusaalem manna nyaatamu. Karicha dhugaa daandii isa gara abbaatti geessu Yesuusin qabbeera soogidda waan addaawaa mi'eessu. Karicha dhugaa daandii isa gara abbaatti geessu Yesuusin qabbeera soogidda waan addaawaa mi'eessu. Urjoonni samiirraa gadarchaanii ta'anuu daaraa iji koo didee du'arra tareetu jireenya laalaa karaan naa bodduu miilli koo lachuu duraaf nagamaa yoo rafee ka'uu biyya dhaala kootu natti argamaa. Karaan naa bodduu miilli koo lachuu duraaf nagamu yoo rafee ka'uu biyya dhaala kooti kan natti argamu. Achiin garaan koo kan hin abjootu achiin garaan koo kan hin abjootu achiin garaan koo kan hin abjootu achiin garaan koo kan hin abjootu. Achim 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 garaan koo kan hin abjootu. Ilmi Waaqayyoo gad of deebisee bakka koo bu'ee, waanjoo koo baateetu qooda koo darbee du'a koo du'ee. Ilmi Waaqayyoo gad of deebisee bakka koo bu'ee, waanjoo koo baateetu qooda koo darbee du'a koo du'ee. Fannootti cinqaare hawwiidhaaf fedhii dachee godaanu, dhiigaan naa biteera aduu garasii iddoo solaanu. Mirga baasaatti iddoo qopheesse, qalbii koo amantiidhaan achitti geesse. Ifa fuula isaatiin duumessa jira, abdiin koo Yesuus na dhufaa jira.